Kun raadiyoo burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Waadaa kanarraa yoom lafeen gootota qabsoo bilisummaa Oromoof wareegamanii na haa waraanu. Kafi kayoda bakenya galmangenya jenne abso mana bane hangara dubatin debine imana goto wanu flatan kuno hindagane imana goto wanu flatan kuno hindagane hey wobo ake kafi kayoda jalangenya rabu galmani genya oromia ndigel masheti nibilisoti sonate kayongo tota hena bukarate dune tabamna dani hakarate obojera omanara modi sutis bane kapso bosonate kayongo tota hena bukarate dune tabamna dani hakarate kayongo tota hena bukarate dune tabamna dani hakarate kafi kayoda bakenya galmangenya jenne kapso mana bane hangara dubatin debine imana goto wanu flatan kuno hindagane imana goto wanu flatan kuno hindagane bakka hinkennino belaf debo tasanjil befanu olola dina dubatin debinu di falmana falma hilakifnu rakko kapso bakka hinkennino belaf debo tasanjil befanu
lakkifnu olola diina duubatti hin deebinu ni falmanna qabsoo hin lakkifnu olola diina duubatti hin deebinu ni falmanna falmaa hin lakkifnu. haala yeroo irratti ibsa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaarraa kenname. Uummanni Oromoo waanjoo garbummaa jalaa bahu qabsoo addaa geggeessaa tureera. Kanaanis wareegamni lubbuu qabeenyaa fi qaama baafame hagam guddaa akka turee fi tahe ifaadha. Qabsoo wareegamni qaaliin bakka bu'iinsa hin qabne itti bahe guduunfaa gochuuf uummata Oromoo hundaarra dirqama ulfaataa fi imaanaatu jira. Addatti waraana bilisummaa Oromoo lafee isaa cabsee lubbuu isaa itti kitimee irbuu jaallan ganamaa galma geessisuuf dirqama ulfaataa fi ba'aa seenaatu irra jira. Kanaafis waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa haala yeroo irratti ibsa jennoo baasuudhaan uummata Oromoo alaa keessaaf deeggartoota firoottan qabsoo Oromoof ifa gochuuf murteessee jira. Qabsoo addi bilisummaa Oromoo geggeessaa tureen waraanni bilisummaa Oromoo har'a jiru kun dhalate. Qeerroo bilisummaa Oromoo Boobaa Diinaa jalatti addi bilisummaa Oromoo hundeessetu har'a hidhannoodhaan Oromiyaa keessa jira. Dhugaa kana haaluu kan danda'u gantuu fi ergamtuu diinaa yoo ta'e qofadha. Dhugaan kun dhugaa jaallan wareegamaniiti. Dhugaan kun dhugaa gootota waggoottan 50 caalaaf lafee isaanii qabsoo Oromoof cabsaniiti. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa dhugaa ifaan jiru kanarraa maqsuun murna Oromiyaa keessatti gochaasuu kanneessaa raawwataa ture maqaa qabsoo Oromoon daldalaa turee fi addatti maqaa waraana bilisummaa Oromoon qabsaa'ota moggaasuun irratti ololuun maatii qabsaa'otaa fi lammiilee Oromiyaa keessaa irratti saamit ajjechaa raawwachuun qabsoo Oromoo qulqulluu faalaa ture ni balaaleffata. Murni kun maqaa ABO WBO moggaafachuu fi ajajaa olaanaa takkaa lola irratti hirmaatee hin beekne miliyoon dirribaa yookaan marroo dirribaan kan ajajamaa ture yoo ta'u ibsi jara kanaan bahu gochi garee kanaan raawwatamu hunduu WBO zoonii lixaa akka hin ilaallanne gadi jabeessine uummata Oromoo alaaf keessaa hubachiisuu barbaanna. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa waraana bilisummaa Oromoo zooniilee biroo waliin ta'uun ajajaa waliigalaa uummataaf ifa kan taasisu yoo ta'u waraana bilisummaa Oromoo heeraaf seera ABO'f kan bitamu ta'uu ejjennoo keenya ibsachaa murna heeraaf seera adda bilisummaa Oromoo balfee alaabaa fi wareegama jaallan qabsoo kanaaf kaffalaniin qoosu ABO WBO jedhamu kan balaaleffannu nuis bakka kan hin buune ta'uu gadi jabeessine hubachiisna. Injifannoo uummata Oromoof WBO zoonii lixaa fulbaana 29 bara 2024. Jabanite jabzo kanuma fundamu abide kabso andilali porana gamodi mbare Oromo mafikamba amaratu gadaraku galaltiko karam pago tatede Tidab maagame matu
itti galame kanaaf hundaadha. Allaattiin Oromiyaa kan samiirra kaattuu jaala du'e malee yaada du'e nyaattu baramee kajeenee miillitti nu dubbaa jagnamee kadhabnee jagna onneen dubbaa Kaallitti Awaashi Kilintoo bubbula keessatti tumachaa godaan isa qulqula godaan isa qabsoo itti baatu argina gaafa san argamaa aduun birmadummaa keenyaanidha keenyaan saftiyyaa odaayyuu baroota iyya kalee tarree har'a keenye odaafi warra sodaan beekne rorroof hin teenye itti dhiisanu hin jirtu akkilaayyo hidhaan qabu nyaanni kaayyo beektonneen abboo gabrummaa fiinceeltu lubbuun lama hin jirtu darsa nurradika mudika jajjaboo nu daltee jajjaboo abboota barraboota dalila shinika darsa nurradika mudika jajjaboo nu daltee jajjaboo abboota barraboota jajjaboota oh jagna Ya sabana karo ilmaya wae punjiti nu bintane karamataya ulumban kaso idadi garabo golgade ikam divya gabadan garabi tibade oh jagna abshir oh kerro oh garre jira sabni ida jarra lako jarjaro biya budu fi galubu abiti kaparu